Paartiin sosochii uummata Amaaraa ABN ibsa guyyaarraa baaseen uummanni Amaaraa odoo Finfinneen irraan fudhatamne ka'ee qabsaa'uu akka qabu yaamicha dhaleesse. Dhimma magaalaa Finfinnee irratti mormiin hooggantootaa fi gartuulee siyaasaa Amaaraa fi Oromoo jidduutti guyyaarraa guyyaatti dabalaa dhufuun dhaga'ame. Bal'ina oduutiin dhiyeessina. Itoophiyaan galaana diimaa jeffachuudhaaf humna galaanaa deebisuu hundeessuu ajajaan humna galaanaa diimaa Itoophiyaadha. Admiraal Komaander Riyaad Nuuruu waan dubbate qaba. Bal'inaan dhiyeessina. Humnoonni lamaan eega wal dhaban booda waliin ta'uudhaan raayyaa ittisa biyyaa irratti dhukaasa banuun dhaga'ame. Humnoonni lamaanis humnoota faannootii fi TPLF waggaa ta'uun mootummaa federaalaa irraa deebiin diroonii kennamuufiin odeeffannoo nama baatee jirti. Bal'inaan dhiyeessina. Daawwattootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti dhaqqabu kanneen asii olitti dhageessan hangafoota odeeffannoo teenya ammaati. Amma gara bal'ina odeeffannoo tanaatti dabarra. Dhimma ajandaa marii biyyaalessaa keessa haalaan wal falmisiisaa kan ta'e dhimma magaalaa Finfinnee fi Dirree Dhawaa jabaatee itti fufe. Addatti dhimmi magaalaa Finfinnee irratti akkuma marii biyyaalessaa irratti bakka buutota naannoo Amaaraa fi Oromiyaa jidduutti falmii kaase ammas gara dhaabbilee fi paartilee siyaasaa akkasumallee gara hooggantoota mootummaatti ce'uudhaan ajandaa wal mormii guddaa ta'uun guyyaarraa guyyaatti dabalaa dhufe. Ibsa paartii ABN magaalaa Finfinnee irratti baasan dura ejjennoo hooggantoota Amaaraatii fi Oromiyaa magaalaa Finfinnee irratti qaban kan isin biraan geenyu ta'a. አዲስ አበባ የማን ነች? Wanti isaanii kan isaaniiti. Keenya immoo kan hunda keenyaati. Taphni akkasii hin jiru. Pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa walgahii caafaa irratti magaalaan Finfinnee waggaa 30 dabre kanaafuu Oromiyaan buluu dhabuun dogoggora guddaadha. Oromoo magaalaa Finfinnee irraa faayidaa addaa osoo hin taane Finfinnee mataa isiitii barbaaddi. Qeerroon Oromoo Finfinnee bulfachuuf harka qullaa agaasii dura kadhaabbataniif afuyyaa caffee Oromiyaa adde Saadaa Birooman marii biyyaalessaa irratti dubbii dubbatteen hanga reebamutti geesse. Magaalaa Finfinnee irratti kan murteessuun mirga guutuu qabu uummata Oromoo qofa. Finfinneen imaanaa qeerroo Oromoo kuma hedduun wareegamanii waan taateef Finfinnee gabaafuu dhiyeessuun dogoggora guddaadha. Pireezidaantii Yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Saamu'eel Kifilee marii biyyaalessaa irratti hanga lubbuun jirru haqaa fi mirga uummata Oromoo falmuu hin dhiifnu. Kanaaf Finfinneen lafaa fi lafee uummata Oromooti. Obbo Leencoo Lataa Qondaala Bilisummaa Oromoo duraanii marii biyyaalessaa irratti kan dubbate waggaa ta'u ajajaa faannootiin kaapteen Masaraa Shaasaatteetiin hanga reebamutti ga'e. Finfinneen magaalaa guddoo fi handhuura Oromiyaa waan taateef Finfinnee irratti kan murteessu guuza biraa odoo hin taane Oromoodha. Finfinnee nama waliin qoddachuufis ta'e kophaa bulfachuufis uummata Oromootu murteessa. Qondaala Bilisummaa Oromoo obbo Qajeelaa Mardaasaa marii biyyaalessaa irratti haaluma kanaan hooggantoonni fi paartileen siyaasaa Amaaraa Finfinnee mormanii jiraachuun itti fufe. Nuti uummata Oromoo waliin kabajaa fi jaalalaan jiraanna. Hanga Finfinneen dubbannetti Dr. Dassaalany Caanee miseensa mana marii bakka bu'oota ummataatii fi paartii ABN ta'e naannoo Amaaraa bakka bu'uudhaan mana marii bakka bu'oota ummataa keessatti yaada mormii dhiyeessuun kan beekamu. Finfinneen teenya kaja'u yoo jiraate sun qaama finxaaliyyiidha. Hoogganaa faannoo Amaaraa harka kennate marii biyyaalessaa irratti hirmaatee harkaan nama reebe kaapteen Masaraa Shaasaatteeti. Finfinneen sabaa fi sablammoota uummata Itoophiyaatiin ijaaramte waan ta'eef uummanni Amaaraa jabaatee magaalaa isaa eeggachuu qaba. Hoogganaa paartii ABN marii biyyaalessaa irratti biyya Oromiyaa jaamtus magaalaa Finfinnee jaamtus hin turre ammas hin jirtu. Hooggantoota paartii ABN ammaan dura miidiyaa irratti dubbii dubbatani. Kana malees paartiin sosochii uummata Amaaraa ABN ibsa guyyaarraa baaseen Finfinneen tan Oromooti yookaan tan Oromiyaa odoo hin taane kan uummata Itoophiyaa hundaa waan taateef maqaa keessaniin dhimma Finfinnee irratti gaafiin abbaa biyyummaa ka'u gaafii finxaaleeyyii siyaasaa waan ta'eef Finfinnee Oromiyaa yookaan Oromoo odoo hin taane saboota biyyattii hunda waan hammattuuf kana dhugoomsamuun waliin hiriiraa jechuudhaan uummata Amaaraatiif paartiin ABN yaamicha dhiyeessite. Gama biraatiin uummanni Amaaraa yeroo murteessaa kanatti tokkummaa keessan cimsadhaa jechuudhaan uummanni Amaaraa kee Finfinnee akka falmatu paartiin ABN yaamicha dhiyeessan. Itoophiyaan galaana diimaa deeffachuudhaaf humna galaana diimaa deebisuu hundeessitee jiraachuu ajajaan humna galaana diimaa Itoophiyaa Admiraal Riyaad Nuuruu hime. Itoophiyaan seenaa dheeraa isii keessatti olaantummaa galaana irraa kan qabduu fi weerara alagaa ofirraa deebisuuf dantaa biyyaalessii jaarraa hedduuf cimsitee kabachiisuun beekamti. Yeroo duubatti deebinee ilaallu bara mootiin Impaayera Kaalib Itoophiyaanonni qarqara galaana diimaa lamaan to'achuu fi doonii waraana isaanii boonsaa hanga Yemenitti bobbaasuu akka qaban ajajaan humna galaana diimaa Itoophiyaa Admiraal Komaander Riyaad Nuuruu himeeti jira. Hojiin guddaan kun seenaa keenya ammayyaa keessatti irra deebi'amee kan mul'ate yoo ta'u bara 1947tti Rooyaal Itoophiyaan Naaviin buufata doonii Matsawwaatti hundeeffamee teessoo godhachuudhaan hojii cimaa eegalee jechuudhaan galaana diimaa deebisuuf seenaa waliin wal bira qabuudhaan Itoophiyaan abbummaa galaana diimaa irratti olaantummaa isii deeffachuuf akka jirtu dubbateeti jira. Itoophiyaan bara sirna dargii humna galaana Afrikaa keessatti beekamoo ta'an keessaa tokko ta'uu fi dooniiwwan haleellaa misaa'ilaa ammayyaa torpeedoo fi doonii lafaa bu'uuraatiin hidhattee ta'uu isii kan hin dagatamne ta'ullee yaadachiiseeti jira.
Atauti malee taateewwan seenaa fi dogoggora siyaasaatiin biyyi teenya buufata galaanaa kan dhabde waggaa ta'u keessumattuu kufaatiin mootummaa bara 1983 sun seenaa humna galaana Itoophiyaa irratti mallattoo gurraacha ta'e mul'ate jechuudhaan Admiiraal Kumaandar Riyaat Nuuruu dubbate. Murteen siyaasaa yeroo san ture humni galaana Itoophiyaa akka diigamu, qabeenya gatii guddaa qabu akka saamamu, hojjettoonni leenjii olaanaa qaban akka bittinnaan taasifamee ture. Eertiraan yeroo Itoophiyaa irraa adda baatu marii seeraa ta'e dippiloomaasii tokko malee bakka bu'ummaa tokko malee dirqamtee diigamtee Itoophiyaa irraa muramte jechuudhaan Itoophiyaan seenaa isii keessatti yeroo jalqabaatiif guutumaan guututti lafaan akka hin marfamne yookaan immoo galaana akka hin qabne taasifamte jechuudhaan dubbateetu jira. Dhiibbaan taatee seenaa kana ammas uummata Itoophiyaa irratti rakkoo fidaa jira. Yeroo ammaa tan daldala waliigalaa addunyaa kaleessaa gara 110 kan ta'u gara galaana diimaatii fi galoo galaana adaan geejjibamaa ture. Daldalli Itoophiyaa galtee fi alargii 190 ol karaa bishaaniitiin taasifamoo kanaan waan taasifamuuf naannoo galaana diimaatti saamicha galaana, shororkeessummaa fi waraanni biyya alaa jiraachuu isaa dooniin daldalaa fi nageenya diinagdee biyya keenyaatiif balaa guddaadha jechuudhaan ibse. Kanaaf dhimma galaana diimaa dhimma gaabbii ta'ee hafe malee dhimma jiraachuu fi diinagdee keenyaatiif bu'uura waan hin ta'iniif galaana diimaa deeffachuun dirqama ta'uu dubbate. Qaawwa tarsiimoo kana guutuuf nageenya biyyaalessaa mirkaneessuuf humni galaana Itoophiyaa akkaataa labsii bara 2010 akka bahin deebi'ee hundeeffamee jiraachuullee ibsameeti jira. Yeroo ammaan tanaa hooggansa itti aanaa Admiiraal Kaanduugizuu jalatti humni galaana miseensota isaa misooma humna namaa qulqullina olaanaa qabuu fi investigeeshinii fi injiinaringii irratti leenjisaa jiraachuun ibsame. Akkasumallee balaa galaanaa kanneen akka komaandota galaanaa bidiruu saffisaatiin socho'uu, bishaan jala cuuphamuu fi deebii hatattamaa ittisuuf dandeettii kennuu irratti hojiin teeknikaalleen baratamaa jiraachuun ibsame. Odeeffannoo teenya gama dhumaatii fi odeeffannoo teenya haarawaan humnoonni lamaan humnoonni faannoo fi TPLF guyyaa irraa raayyaatti erga walolaa turaniin booda deebiinii walii galuudhaan raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa irratti dhukaasa bananiin deebiin diroonidhaa mootummaa federaalaa irraa kennameefii jiraachuu odeeffannoo amma baatee addeessite. Guyyaa irraa humnoonni waraana wayyaanee fi faannoo hidhannoo hidhatan adda raayyaa naannoo Keelchaa Jaamutti walitti qabamuudhaan raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa irratti dhukaasa bananii jiraachuun himame. Dhukaasi humnoota lameenii kun booda humna qilleensaa Itoophiyaa irraa deebii diroonii kennameefii jiraachuu wasuu information naateenii fi maddeen miidiyaalee biroo gabaasaniiti jiran. Haleellaa kanaan namootaa fi meeshaalee irratti miidhaan akka dhaqqabe kan himame boggaa ta'u makiinaaleen Isuzu 5 namoota madaaniif du'an fe'achuudhaan bobbaafamuu isaaniillee gabaafame. Makiinaalee kanneen keessaa immoo makiinaan 3 gara hospitaala Alaamaatti deemuu akka turanillee ibsameeti jira. Gareen humnoota faannoo fi TPLF tunneen guyyaa irraa ganama sa'aatii takkaaf walakkaa irraa kaasanii raayyaa qobboo fi naannawaa sadiitti walitti dhukaasaa turuullee gabaasuun keenya ni yaadatama. አዲስ አበባ የማን ነች? አዲስ አበባ የማን ነች ማለት ምን ማለት? የኛ ነቻ ዋንተ ኦሮሚያ keessa jiru kan nama hunda kan saani kan keenya immoo kan hunda keenya taamna akkasin jiru kan ofii qabatee qofaa bulfatee qofaa to'atee qofaatti fayyadamee itti simbutu kan ofii qabatee to kan keemmoo kan waliiniiti waliin qooddachuu qabna qofaa kee murteessuu hin dandeessu jedha. Kun walqixxummaa jibbuurraa kan maddudha. Daawwattoota fi hordoftoota Lamii Miidiyaa irraa odeeffannoo ammaan tanaa gara isin biraan geenye karaa gammaatti hordofaa turtanii turtii gaarii.